Barbaadeetan dhabe aanoo kan si caalu madaale. Gurraacha koo gurraalooti yaa gurree koo gurraale. Barbaadeetan dhabe aanoo kan si caalu madaale. Abbaa faloo yaa gurraalee gurree koo. Hangam keessaa samaa teessaa yaa gurraalee gurree koo. Gurraachi jabaadha kana ana miti ormiinu ragaadha. Sodaa gurraachaatiif inni rafne takka yaabina sabbeeka kanaaf of shakka. Heera keenya ganne haala gaadhaan cabne qubnee cabaa keessaa waan ormaa fuudhanne akka waan keenyaatti itti amanfanne akka waan keenyaatti itti amanfanne amalli jaldeessaa qarree nama naqaa akka abbaa ofii maaltu irraa maqaa eenyu kan saadhiise mana ormaa dhaqaa ati yaa daldaltu ilma namaa of dhaabuun afeeraa hidhee dhaloonni ammaa of dhaabuun afeeraa hidhee dhaloonni ammaa. Gurraacha koo, gurraacha koo. Gurraacha koo gurraalooti yaa gurree koo gurraale. Barbaadeetan dhabe aanoo kan si caalu madaale. Gurraacha koo gurraalooti yaa gurree koo gurraale. Barbaadeetan dhabe aanoo kan si caalu madaale. Abbaa faloo yaa gurraalee gurree koo. Hangam keessaa samaa teessaa yaa gurraalee gurree koo. Warra aadaa isaa tikfatee eeggatee warra adda isaa aadaa isaatiif laatee warra jireenya isaa saba isaa jiraatee seenaan hin dagatu hangam yoo turellee seenaan hin dagatu hangam yoo turellee. Horeen galchuu goone horee baasa malee gumaa nyaatu goone gumaa baasa malee hafteen goota kalee ni jirra irrallee sinkanni nu diinaaf nutis dabarsine lubbuu keenya laanne si tikfanna malee lubbuu keenya laanne si tikfanna malee madaa itti raa'ee kan kaayyoo sabba'ee yoo taa'ee rakkataa ayyoo satti obsaa hin gaddu hojiisaa madaa itti raa'ee kan kaayyoo sabba'ee yoo taa'ee rakkataa ayyoo satti obsaa hin gaddu hojiisaa ayyoo satti obsaa hin gaddu hojiisaa hin gaddu hojiisaa.